Abaa ofii TPLF dabalatee qabsaa'ota biyyattii hundaaf kabajaatu mala jaame. Raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaa kabajuun mallattoo qaroominaati jaame. Ministeerri ittisaa Israa'el hooggantoota Iraan doorsisaniiti jiru. Jalqabarra hordofaa turtan ijoo oduuti. Bakka jirtan maran nageenya isinaa ga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa oduu saatii kanaa kan isin himaa jiru an Uudii Muusaati. Kallattumaan gara bal'ina oduutti dabara. Abaa ofii TPLF dabalatee qabsaa'ota biyyattii hundaaf kabajaatu mala jaame. Ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa paarlaamaa irratti kannan irratti ABO'dhaa fi TPLF dabalatee qabsaa'ota biyyattiidhaa hundaaf kabajaa fi beekamtiin akka maltu dubbataniiti jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa guyyaa irraan tanaa paarlaamaa biyyattiitiif kennan keessatti waa'ee qabsaa'otaa fi paartiilee waggoota dheeraaf qabsoorra turanii dubbatanii ka jiran hoggaa ta'u dubbii isaanii kanaanis ministeerri muummee Abiy Ahmed TPLF fi adda bilisummaa Oromoodhaa dabalatee qabsaa'ota biyyattii kanneen yeroo dheeraa qabsoorratti umrii isaanii dabarsan hundaaf kabajaa fi beekamtiitu mala jaaniiti jiru. Fakkeenyaaf Oromoon seenaa qabsoo ABO'dhaa busheessuuf yaalu hin jiru kajee ministeerri muummee Abiy Ahmed ABO'n qabsaa'eeti jira, Oromoo dammeessee jira, Oromoo gurmeesseeti jira, kun ammoo gonkumaa seenaa haalamuu hin dandeenyee fi seenaan tuffatamne jechuudhaan qooda addi bilisummaa Oromoodhaa qabsoo Oromoo keessatti gumaache ministeerri muummee Abiy Ahmed himaniiti jiru. Qaamni siyaasaaf gurmaa'ee dhufe yoo jiraates ammoo tuffachuu akka hin barbaachisne ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbatanii ka jiran hoggaa ta'u tuffii yoo eegalame dhaloonni haarooninis waliin tuffatama jechuudhaan ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiti jiru. TPLF keessatti Taaddasaa Warradaadhaa Tsaadiqaanii fi Dabratsiyoon qabsoon isaan taasisan baay'ee walirraa hin fagaatu hajaan hogguu ta'u gareen kun ammoo wal tuffachuu akka hin qabnes ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiti jiru. Ibsa irra paarlaamaa irratti kannaniin ministeerri muummee Abiy Ahmed ABO keessatti fakkeenyaaf anaa fi Daawud Ibsaa ilaalchaan tokko miti kajaan garuu immoo goota ta'uu isaanii aangoon kumayyuu hinaalu jechuudhaan gootummaa gaggeessaa fi hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaadhaa ibsaniiti jiru. Waggoota 40 dabraniif osoo addaan hin kutin uummata Oromootiif qabsaa turuu isaaniitis ministeerri muummee Abiy Ahmed qabsoo adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa tureef ragaa ba'aniiti jiru. Raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaa kabajuun mallattoo qaroominaati jaame. Ministeerri muummee Abiy Ahmed walga'ii idilee 30ffaa mana marii bakka bu'oota uummataa irratti ibsa kennaniin raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaa Itoophiyaadhaa kabajuun mallattoo qaroominaa ta'uu himaniiti jiru. Biyyoota qarooman keessatti lammiileen gootummaa fi aarsaa raayyaa ittisaa ni jaju kajaan mootummaa fi imaammata baaftoota akkasumas ammoo bakka barbaachisaa ta'etti qaama mootummaa kagara biraa mormuun ka danda'amu ta'ullee garummoo raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaa kabajuun mallattoo qaroominaati jaaniiti jiru. Mootummaan Itoophiyaadhaa raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaatiif kabajaa olaanaa akka qabu ka ibsan ministeerri muummee Abiy Ahmed gochaa jeequmsaa biyyattii kana keessatti yeroo garagaratti qindaa'aa turanii fi filannoo biyyattiidhaa gufachiisuudhaafis jeequmsa qindaa'ee ture humna nageenya biyyaatiin fashaluu ibsaniiti jiru. Kanaafis jan ministeerri muummee Abiy Ahmed lammiiwwan biyyattiidhaa raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaa kabaja malukannoo akka qaban yaadachiisaniiti jiru. Raayyaa ittisa biyyaatii fi humna nageenya biyyattii kabajuun ammoo mallattoo qaroominaa fi guddinaa ta'uudhas ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbataniiti jiru. Raayyaan ittisa biyyattiidhaaf jecha aarsaa lubbuu kafalaa ka ture ta'uu ka yaadachiise ministeerri muummee Abiy Ahmed humnoonni nageenya biyyattiin akka nagaan jiraattu lammiiwwan nagaan ba'anii nagaan akka galan taasisuudhaaf gumaacha guddaa taasisuudhas ibseeti jira. Lammiiwwan biyyattiidhaa ammoo raayyaa ittisa biyyaa kabaja biyyaatiif lubbuu kennaa ture kana akka qaama nama ajjeesuu fi qaama lubbuu lammiiwwanii ajjeesuutti ilaaluun qabanii maqaballeessummaan raayyaa ittisa biyyaatii fi qaama nageenyaa irratti deemaa jirus ammoo saffisaan dhaabbachuu akka qabu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed kana kajaan ammoo walga'ii mana marii bakka bu'oota uummataa 30ffaa geggeeffamaa ture irratti yaada kaasaniini ture. Amantii da'oo godhachuudhaan warreen nageenya booreessan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jira jaame.
Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad humnoota badii fageenya irra ta'anii uummata jidduutti amantii da'oo godhachuudhaan nageenya booreessuuf yaalan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu ibsaniiti jiru. Dr. Abiyyi Ahmad rakkoon dhiyeenya kana Arsii keessatti mudates filannoo gufachiisuudhaaf yaadamee kan raawwatame ta'uu ibsuudhaan humnoonni badii rakkoo tana uumuudhaaf yeroo dheeraadhaaf itti yaadanii qophaa'aa akka turan ta'uu ibsanii ummata filannoo irratti akka hirmaanne godhuudhaaf yaadamee jeequmsi kun Arsii keessatti qindaa'uu dubbataniiti jiru. Dr. Abiyyi Ahmad gabaasa raawwii hojii bara baajataa 2018 fi karoora baajata bara 2019 ilaalchise gaafii fi yaadota miseensota mana maree bakka bu'oota ummataa irraa ka'aniif ibsa kennaniiti jiru. Muummichi ibsa kennaniin amantiin ijaarsa biyyaatiif gumaacha guddaa akka qabuu fi carraa ta'e ammoo Itoophiyaa keessatti amantiiwwan ummanni hedduun hordofan amantiiwwan hedduun jiraachuu ibsaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad haasaa mana marichaa irratti taasisaniin amantiiwwan kunniin waan baay'eedhaan akka walitti dhiyaatan ka'eeranii jiran hoggaa ta'u dabree ammoo amantiin Itoophiyaa keessatti argamu hundi garaagarummaa akka qabu ta'uu ibsuudhaan ummanni ammoo amantii isaa wal danda'uudhaan geggeeffachaa jiraachuu dubbataniiti jiru. Dr. Abiyyi Ahmad amantii fi sabummaan olaantummaa dinagdee, olaantummaa siyaasaatii fi babal'ifannaan daangaa maddeen walitti bu'insaa akka addunyaatti jiran ta'uu ka yaadachiisan hoggaa ta'u maddeen kana ammoo amantii keessatti dhokachuudhaan jeequmsa itti kaasuuf itti fayyadamuun gaarii akka hin ta'in hubachiisaniiti jiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad haasaa mana marii bakka bu'oota uummataa irratti taasisaniin seenaan Itoophiyaa wal danda'uu amantiitiin kan beekamu ta'uu kan ibsan yeroo ta'u neen amantaa yeroo ijaaran uummanni Itoophiyaadha waliif tumsaa ijaaraa akka tures akka fakkeenyatti ministeerri muummee Abiyyi Ahmad kaasaniiti jiru. Amantiidhaan kan wal qabateen rakkoon mul'achaa kan jiru bakka amantiiwwan gurguddoon bal'inaan jiranitti osoo hin taane bakkeewwan muraasa kanneen humnoonni badii fageenyarraa jeequmsa itti kaasanitti qofa ta'uu isaa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ibsaniiti jiru. Dr. Abiyyi Ahmad qaamoleen nageenya rakkoo mudatee ture kana ittisuudhaaf aarsaa kafaluu kan tuqan yeroo ta'u rakkoo kanaaf bifa amantii kennuu yaaluun ammoo gonkumaa sirrii akka hin taane ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ibsaniiti jiru. Rakkoo mudateen wal qabatee qaamolee nageenyaa irratti olola oofuunis gaarii akka hin taane Dr. Abiyyi himanii ka jiran yeroo ta'u Dr. Abiyyi dhimma rakkoo godina Arsii keessatti mudateen wal qabatee ibsa bal'aa mana marii bakka bu'oota uummataati irratti kennaniiti jiru. Warreen Finfinnee fi fageenya irra ta'anii rakkoo dhiyeenya kana mudate kana gama miidiyaalee hawaasaatiin babal'isuuf yaalii godhaa jiran ammoo akka irraa atattamaaniif qusatanis ministeerri muummee Abiyyi Ahmad dhaamaniiti jiru. Manni marii bakka bu'oota uummataa baajata mootummaa federaalaa bara 2019 dhiyaatee raggaasiseeti jira. Manni marii bakka bu'oota uummataa wixinee baajata mootummaa federaalaa bara baajataa 2019 birrii tiriliyoona 2 fi biiliyoona 300 fi biiliyoona 39 ol ta'uun dhiyaatee ture raggaa'iseeti jira. Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataatis wixinee labsii baajataa dhiyaatee irratti yaada dabalataa qaban erga dhiyeessanii booda labsichi sagalee guutuun raggaa'isifameeti jira. Labsiin baajataa kunis labsii lakkoofsa 1437 muraa 2018 jaamuudhaan moggaafameeti jira. Chaayinaan qondaala isii kamattaa nyaatee jaamee du'aan adabdeeti jirti. Dhaddachi Chaayinaatti argamu qondaala bulchiinsa magaalaa waggaa 30 dabre keessatti mattaa doolaara miliyoona 325 fudhachuu isaatiin du'aan adabuu ibseeti jira. Yang Yoolin magaalaa Naanjing keessatti bara 1993 hanga bara 2023 gulantaa garaagaraatiin tajaajilaa kan ture waggaa ta'u yakka waliin dha'uudhaa aangoo akka malee fayyadamuu fi daddabarsa maallaqa seeraan alaatiin galii argate yeroo dhiyoodhaa asitti qondaala olaanaa Chaayinaadhaa kan mana murtitti yakka matta'aa nyaachuutiin shakkamee dhiyaate waggaa ta'u biyyattiin ammoo qondaala kana du'aan adabdeetti jirti. Yang yeroo hojii isaa baay'ee Naanjing keessatti dinagdee fi misooma teknooloojii irratti nama dabarse yeroo ta'u qondaalli Chaayinaa olaanaan kun ammoo matta'aa nyaatee wal qabatee du'aan adabameetti jira. Mootummaan Xi Jinping qondaalota isaa kanneen matta'aadhaan shakkamaniif mootummaa rahmata hin qabnee fi dhiifama tokkollee hin goone ta'uudhaan kan maqaan isaa kaafamu yeroo ta'u namoota yakka malaammaltummaadhaatiin shakkaman kan ammoo mootummaan Chaayinaadhaa yeroo dhiyoodhaa asitti adabuudhaan beekama. Kanas haa ta'u sangaruu qondaalli Chaayinaadhaa kun magaalaa abbaa biyyattii keessatti bakka hojii isaa geggeessaa turetti to'annoo jala eegee ooleen booda dhaddacha Chaayinaa irratti qondaaltichi du'aan adabameeti jira.
Ministeerri ittisa Israa'el hooggantoota Iraan dursaniitti jiru. Ministeerri ittisa Israa'el Kaateez isniina kaleessaa hoogganaa Iraan kan gala fuula duraa akeekkachiisaniitti jiru. Ministeerri ittisa Israa'el Kaateez isniina kaleessaa hooggantoota Iraan ka gara fuula duraatiif akeekkachiisa cimaa kennanii ka jiran hoggaa ta'u hooggantoonni Iraan gochatti jiran irraa akkeef qusachuu qaban Israa'el Kaateez akeekkachiisa cimaa kenneetti jira. Hoogganaan Iraan kamiyyuu kan hegeree biyya Iraan bulchuudhaaf yaadu karoora Israa'el balleessuudhaaf qaban kan tarkaanfachiisuu yaalu yoo ta'e kan dhabamsiisan ta'uu isaanii ministeerri ittisa Israa'el ibseetti jira. Ministeerri ittisa Israa'el Tel Aviv yaaboo irraa akka akeekkachiisa kana kennanitti yoo ta'e wayita Iraan gadda labsuudhaan sirna awwaalchaa hoogganaa isii olaanaa kan duraaniitiif taayisaa jirtutti yeroo ta'u ibsi waajjira humna ittisa Israa'el irraa ba'e akka agarsiisutti ammoo hoogganaan olaanaan Iraan Ayatullah Ali Khomeiniin karoora Israa'el Iraan keessattii fi guutuu qaxanaa baa jiddu galeessaa keessatti balleessuuf labsamee ture waan hoogganaa tureef Ali Khomeini ajjeesuu isiidhaa jala muranii ibsaniitu jiru. Ministeerri ittisaa Tel Aviv Israa'el Kaateez haleellaan dhiyeenya kana Ameerikaa fi Israa'el gamtaadhaan Iraan irratti raawwatanii turan balaa jiraachuu battala Israa'el mudatee ture kaballeessee fi dandeettii tarsiimoo Iraan akka malee miidhe ta'uudha simaniitti jiru. Ministeerri ittisa Israa'el dabalataanis namoota sirna awwaalcha Ayatullah Ali Khomeini irratti du'a Tiraampiif jechuudhaan dhaaddannoo dhageessaa turan qeeqaniitti jiru. Israa'el Kaateez dhaaddannoowwan sirna awwaalcha Ayatullah irratti dhagahaman salphina jechuudhaan qeeqanii ka jiran yommuu ta'u dhaaddannoon geggeessaa Ayatullah irratti mul'atan ammoo maalummaa dhugaa sirna Ayatullah Ali Khomeini kan ifa baase jechuudhaan qeeqaniitti jiru. Dubbiin ministeera ittisa Israa'el dubbatan kun ammoo lolli jechoota Teeraanii fi Tel Aviv yaaboo jidduutti itti fufee jiraachuu kan calaqqisiisu hoggaa ta'u qondaalonni Iraan yaada Israa'el Kaateez dubbateef ammoo hatattamaan deebisaa kennuurraa if qusataniitti jiru. Egaan hordoftoota keenya miidiyaa keessa Waliif TV irraa oduun saatii kanaaf isin biraan gaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaalee fi qophiilee Waliif TV kaafanitti ufanii nagaan naa tura. Fayyadaa.